Yeroo hedduu wal dhabdeen namaa tuni daftee odoo hin dhumanne namarra turti. Yeroo garii homa xiqqoo isiitti wal dhabanii isiilleen maa inni dhiifama nan gaafanne jetti, innillee isiin maa dhiifama nan gaafanne jedha. Odomaa jarri lachuu wal eegan cinaadaaf yookaa mata jabeennaaf odoo jarri lachuu wal eegan dubbiin isaan biraa baatee nama biraa bira geetti. Odoo dubbiin achi hin geenne gabaabsachuu barbaachisa. Jarri akkanatti ilaalatti wallaalan wal hawwii qaban. Isiilleen odoo dhufee na gaafatee, innillee odoo dhuftee na gaafattee jedheetiin innillee hawwii isii qaba, isiilleen hawwii isaa qabdi. Wal yaadan garuu mata jabeennatuyyuu dhiifama naa godhi jechaa afaan isaaniitii baasuu dhoorge. Dhaqii dhiifama naa godhi jedhi. Anas sitti balleesseera naa dabri jedhi. Maal taata? Rakkoma jidduu teessan jirtu santuyyuu xiqqaatee hiikkata malee wanni biraa wanni ati taatu hin jiru. Kabajaa argatta isa biratti, kabajaa argatta isii biratti. Nas sitti balleesse dhiifama naa godhi jedhiini mataa dhungadhu, araarfadhu. Namni dura nama araarfate nama gaariidha isatu caalaadha. Kanaaf rakkoo gabaabduu akkasitti furuun ni danda'ama odoo mana keessaa gara alaatti gadi hin baane. Mataa walitti hin jabaatinaatii wal araarfadhaa.